ahuun waddee ataayee yagasagas inni hibzum seetum wandum hullum aandii foonoo nii yamattaanno hiiri baatas faafii. sadaasa sagal bara kuma lamaaf diidemi tokko hanneen biyya keessa fi fe'aalarraa furguggee torbaanii hordufuuf nu eegaa jirtan daawwattoota keenya jaalatamoo akkam jirtan kun torbaanitti guyyaa tokko kan isin bira gahu sagantaa qophi furguggeetti qopheessan sagantaa kanaan baddiri uffi. hanga xumuratti akka nufaana turtan kabajaan isin bilisummaa oromoof tplf erga tumsaa afaan qawweetiin bulchiinsa muummicha ministeeraa ahmad fonqolchuu fokoolchuurra gayanii adda waraanaa garagaratti injifannoolee galmeessaa akka jiran ibsaa jiru keessattu kaaba oromiyaa wallo keessatti humnoonni kun caasaalee mootummaa garagaraa diigudhan jiddugaleessatti dhiibuun magaalotaa fi baadiyyaalee hedduu qabataa jiru magaalaa hamisee haxaayee magaalaa caffaaroobifi. baatee qabachuudhaan naannolee dabalataa qabachuu duratti gulufaa jiru humnoonni waraana bilisummaa oromoof tplf tumsa uummataan kanneen humni waraana bilisummaa oromoo humnoota tplf waliin magaalaa kamisee seenuu isaa tibbana mul'atee jira humni qilleensaa itiyoophiyaa ammoo aanaa jillee dhumuugaatti masjiida arbaa waayuu keessatti argamu haleeluudhaan miidhaa dhaqqabsiisuu isaati kan gabaafame waraani bilisummaa oromoo magaalaa haamise yeroo seenu. ጣምሰ አዳ ጅራ ደርሴ ወራንብሊሱማ ኦሮሞ ጎዲና አዳ ሰ ኦሮሞ ሚ በፊትም አልወደድምኛ ስንት ጀግና ስንት የኛ ልጆች ገሏዋል አሁን እንግዲህ አብረን ሆነን ሰብረናል ያው ጫፋሮ ቢትም ተቆጣጥሯል አሁን ወደ አጣየ እየገሰገስ ነው ህብዙም ሴትም ወንድም ሁሉም አንድ ሆኖ እየመታ ነው

ummata oromorra dhiibban ga'ee jira amma waliif gallee diina hunda keenya ta'e buqqisnee gataa jirra kanaaf baay'ee gammadoodha amma diina keenya kan kiiloo afurii jiru buusnee gatuuf torbaan osoon taane guyyoota kan wafee jehu humnoonni magaalaa kamisee to'atan kanneen kanaafuu duratti gulufaa jirra jiran kana milkeessuuf ammoo tokkummaan keenya humnaa jehu. Kiloon fagoo mi'u bultii lakkoofna malee torban hin lakkoofne. Zaariyaa darasan

dhibba tokkoof soddomi lamarratti argamtu marsanii akka jiranillee himaa jiru humni waraana bilisummaa oromoo walloo haxaayee fi naannoo ficheettis lolarra akka jirutu gabaafamaa jira oromiyaa keessatti afaan qawweetin qabsoo godhaa kan jiru waraanni bilisummaa oromoo ammoo lixa kibbaaf jiddugaleessaa keessatti humna isaa jabeeffatee gara fiinfinneetti fuula deeffatu isaati kan irra deddeebiin dubbatamaa jiru gaazixeessituun bbc kaatirin by ruhaanga. finciltoota bakka jiratti dubbisuun gabaasaa qindeessitee jirti. Itti aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo olaanaa kan ta'e qabsaa gammachuu abbooyyee waliin turtii godhuudhaan gabaasaa BBC qindeessitee jirti. Kaatiriinaan turtii waliin goote kana keessattis gammachuun hiree uummata Oromoo kan murteessu nu osoo ummata oromoo tijan waraanni bilisummaa oromoo sirna mootummaa itiyoophiyaa waliin lolarra akka jiru ibsamaa jira mootummaan itiyoophiyaa waraana bilisummaa oromoo fi tplf shoorar keessitoota jechuun himatee barbadeessuun qaba jechuun dhaadataa jira garuu humnoonni kanneen tumsa dabala ta tolfatun gara ful duratti de majru warani kaaba etiopia ke setti safur barakum la mafdi dama kan e galero to lolli dabate qamolen wal jiran ta ani akka atan ke fi alan dibalen addada ta sifa maris garu falan arganne sababa wal waransa khanatil lamilen kuma heddutan qef qabeenya isanira kan bukkan yero to miliyonotan kanne lakka man ammo ammas gargar sanamoma akafedan dabile fi motum monni dubbataa jiru mootummaan garee shoror keessaa waliin taa'een dubbaddu ejjannoo je'uutti kan cichee yeroo ta'u finciltoonni ammoo yeroon marii xumuramee jira yaada je'uutti akka cehaa jirantu mul'ataa jira ameerikatti ergamaan addaa gaanfa afrikaa jeefrii feetmaan tibbaa dabre kanas finfinneetti imaluudhaan Bu'aa malee gara White House itti deebi'anii jiru taanan yaaliin lola biyyattii diigumsatti ofaa jiru dhaabsiisuuf Hawaasni addunyaa itti jiru abdiin hin kutabne gara biraatiin ergamaan addaa gaanfa Afrikaa Uluseen guun Obusanjoo fi dhaabbata mootummoota gamtoomanitti itti gaafatamaan gaafataman oochaa dilbata dabre kana <Sessizuk> gara magaalaa makalet imaluudhaan hala jirurati qondaala pelef dr dabra sion gabra mikael waliin dubbata nejrum yumasan gara fin finnati khandebian ulusen gun obusanjo mumicha ministeera abiyya ahmadi fi hoggantota bira walinis dubbachu isani ti khangaba Uluseen gun erga hoggana TPLF. pelef dabra sion fi mumicha abiyya ahmad walin dubbata ni turti BBC Focus on Africa Walin Tasisan jaarsummaaf deemuu kiyya qaamni dide kamuu hin jiru akka pirezidaantiin naayijeeriyaa duraanii oloseen gonjaanitti ministeerri mummee abiyyi ahmad xiyyeeffannoo an gaafadhee hunda naa kennanii jiru haala gaariin na kabajanii jan bifa walfakkaatuun pirezidaantiin tigraay haalumaa dureewwan afrikaa simatanitti hanga dirree xayyaaratti dhufanii na simatan jechuun dubbatan obbo seengoon bifa walfakkaatuun pirezidaantiin tigraay uluseengoon akkaatuma dureewwan afrikaa simatanitti hanga dirree xayyaaratti dhufanii na simatan jechuun dubbatanii jiru dabra dabaratsiyoon ati filatamuu keetitti baay'ee gammannee jirra nama jidduu galu amanamaa barbaanna nama biraa si caalu argachuun dandeenyinaan jedhan jechuun dubbatan gon qaamoleen adda addaa lolli dhaabbatee lammilee rakkoo keessa jiraniif xurreen deeggarsi namoomaa ittiin dhaqqabsiisan akka saaqamuuf ijibbaata godhaa jiru. dubbii maantii plf obbo geetaachoo raddaa ammoo hoggantoonni lameen maqaletti waliin mari'atuu danda'u jechuun rooyitariisitti himanii jiru mari'in kunis bu'aa qabeessaa ji'an geetaachoon fuula tuutara irratti barreeffama baasaniin fedhiin gama lameenii barbaachisaadhaa ji'an geetaachoon turtii dootti weilee waliin godhan keessatti qaamoleen ummata tigraay irratti yakka hojjatan abiyyi ahmad irraa eegalee humna seera maleessaa naannoo amaaraa faannoo ji'amanii Humnoonni Eertiraa Tigraay keessatti yakkaa namoomaa raawwatan seeratti dhiyaatuun ejjennoo TPL fi baay'atni ganna lamaaf irraa cites akka kennamu haaldureewwan TPLF yeroo ammaa gaafatu keessatti argamu labsiin shorar keessaa TPLF irratti paarlamaan labsees akka kan kana fakkaatan haal dureewwan muraasa TPLF kaasu keessatti argama.

Kufuun Itoophiyaan alaaban ishii ol ka'ee misoomuuf jiraatti jechuun dhaadatanii jiru. Lammiileen biyyattiitis adda waraanatti akka hiriiran yaamicha godhanii jiru. Pireezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Oluseen gun Obusanjo rakkoo Itoophiyaa gara walwaraansaatti tarkaanfate man akka furaniif gamtaa Afrikaatiin muudamanii jiru. Yeroo yaaliin manguddummaa kun adeemsifamaa jirutti mootummaanis lola labsaa kan jiru yeroo ta'u humnoonni shororkeessummaan himataman waraanni bilisummaa Oromoo tpl f ammoo ifirraa qolachuuf adda waraana kaaba biyyattii walloo keessatti yeroo ammaa lola cimirra akka jirantu gabaafama jira. humnoonni naannoo tigraay naannoo isaanin ala ji'oota shaniif naannoo amaaraa afaar keessatti lola humnoota itiyoophiyaa waliin adeemsisaa jiran itti fufanii jiru. mootummaan itiyoophiyaa lola lafootiin yeroo dadhabaa jiru kanatti haleellaa qilleensaa lubbuu lammiilee nagaa galaafatu bakkoota adda addatti torbaanota sadeen dabarsine kana itti fufee jira. Keessattuu dhiheenya kana godina addaa saba oromoo walloo magaalaa haamisee fi harxummaa fursii keessatti haleellaa humni qilleensa itiyoophiyaa fudhateen yoo tiqqaate namoonni shantama caalaan akka ajjeefaman maddeen gabaasanii jiru kanas dubbi himaan waraana bilisummaa oromoo obbo Odaa Tarbii fuula tuutara isaan irratti barreessanii jiru. faallaa kana ammoo mootummaan itiyoophiyaa oromoonni shantamni humnoota Tigraayin ajjeefaman jechuun hima. dhimma kana irratti garuu maddeen walabaa gabaasaa qindeessan hin qaban waraanni bilisummaa oromoo giddu galeessa biyyattii keessa sosoo magaalaa finfinnee bobaa mootummaa jalatti dhihaatuudha irra deddeebiin dubbatamaa kan jiru dubbiman waraana bilisummaa oromoo obbo odaa tarbii gama biraatiin miseensonni humna addaa poolisii oromiyaa

Waraana kaaba Itoophiyaa ganna tokko dura eegalee injifachuuf mootummaan Itoophiyaa duula bal'aa finciltoota dhabamsiisu yoo itti erga seene bubbulee jira. Humnoonni mootummaan Itoophiyaa garee shoror shororkeessaadhaa yookiin waraanni bilisummaa Oromoo fi TDE humnoota biraa dabalatuudhaan Tumsa haara jaarmaalee sagal if keessatti hammate.

gama biraatiin hiriri balale waraana bilisummaa oromoo fi TPLF tibba magala magaalaa finne dabalatee kutaalee biyyattii gara gara keessatti akkasuma biya Amerika Washington keessatti sa adem hiriira isati. magaalaa balale fanna magala fin finne rati garu motumman Ethiopia murmin mudate jira. Khanas artistin yaro gawa ba khesati bekka madufe tariku gengist hirira dilbatat en gadda magala fin Araara wayyaa jechuudhaan qalbii namoota hedduu harkise taarii kun akkuma irratti ba'een sirbuuf hin dhufne maalin sirbaa jechuun waraana biyyattii keessatti muddama hamaa dhalche kana karaa nagayaan akka xumuramu ergaa dabarse kun ammoo olola mootummaan Itiyoophiyaa lammiilee adda waraanatti hiriirsuuf kaayyeffate duraa jeeqee jira. Yiwaa to'al! Maal mattoonni ማን ነው የሄደ የሞት አለው ለምን እንደሆነ ለሞት ብቻ ወደፊት ምን ነው አርቲስት ታሪኩን ደርገጎኒ ገራዋራ ነቲን ዴሚና ጃርሶሊን ዳጋባ ዳዳ ማይራ ቀበዳ ዳካ አራርሳ አራራ ወያ ጀቹን ባየራ ጀጅራ አውሎ ጣቶ ቺቁ ሙአይዱ ሽማክሎ ቺዱ ድንጋይ አንሱና ሳሪ በትሱ አናታ ቾላይ ዞ በሽምግል ላይ ሻላል አፈሙዚ ይበቃል ማፍቴሎ itoopiyaa keessatti namoonni qalbiin isaanii dhugaaf dheebote yeroo garaagaraatti carraa waltajjii gubbatti bahuu yoo argatan yaada isaan keessaa isaan gubuu ol baasanii dubbatan irra deddeebiin mul'atanii jiru. artisti haa caaluu Hundeessaa galma miiliyeemitti Mohaammed Deegsisoo sirna eebbaa Eerbii jimma Jimmarratti dhugaa uummanni hawwu dubbachuudhaan amma ammoo seenaa tana artisti taarikuun dabalee jira. Namni duraan miseensa raayyaa ittisa biyyaatiin turee jiru taarikuun an hin sirbuu sirbuuf hin dhufne guyyaa hunda ni sirbamaa guyyaa gaddaaf gammachuu sirbuu qofaa guyyaa sirbamuu fi hin sirbamne an adda baasetiin beekaa jee eessa dhaabbaddee haa sirbu eessa dhaabbaddee haa faarfaddu gandi hundinuu dhiphatee jiraa jee haa waan sirbuus waan dubbadhuus hin qabu jechuun lolli mootummaan itoopiyaa adeemsisaa jiru sirrii akkan taane yaada keessoo isaa. waadaa ture baafatee dubbate taarikuun erga yaada isaa lammilee kumaan argamanitti himeen booda sirbuma isaa dijitaa giinaa jehu san waltajjii irratti sirbee bu'e sirba dijitaa giinaa akka malee beekame kana artisti taarikuun sirba isaa keessatti dhalli namaa hundi walqixa tahuu fi uumaa tokkorraa dufuu isaa ni ibsa argamni dhala namaatis aadamiif hawaarraa akka tahe ni ibsa uumaa rabbii akka taanii fi Inni tokko isaan akkan caalees gad jabeessee sirba isaa kana keessatti barsiisa. Taarikuun waltajjii hiriira dilbata dabree kanarratti amantirraa barachuu dandeenye kan abbootiin amantaa nu barsiisan irraa barachuu hin dandeenye kan nu barsiisan hin baranne farfannaa pastaronni nu barsiisan irraa hin baranne akkasumas sirba irraa hin baranne jechuudhaan lammiileen biyyattii fi. Hirmaattoonni hiriira san irraa qooda fudhatan qalbii isaanii gara haraaratti akka deebisan kul'kulfatee dhaame Dabaluunis uffata gurraacha uffachuun nurraan bareedu uffata gurraacha uffachuun nu gaya gurri keenya nu dhiigee jira maaliif dargaggoonni du'aaf gara fuula duratti deemu dargaggoonni akkan deemne jaarsoliin dhagaamatarra godhatanii mayra qabatanii haadeemanii jee. Itti fufuunis jaarsolii wayyaa. Hawwein Nigaya furmaataas hin qabu je taariikun anis deemee lolee debee hanjee artisti taariikun jaalalli dhabamee jira nageenyis dhabamee jira jechuun yaaddoo mataa isaa fi Itiyoophiyaan keessatti huftee jirtu dubbate taariikun sirba namoonni baay'een daawwatan aadaa saba aarrii mul'isuun akka malee jaalatamaa fi dhageettii nama horataa dhufe erga taateen kun dilbata dheengaddaa hiriira magaalaa finfinneerratti mul'ate as. namoonni baay'een haleellan lubbuu isaaf sodaachisaa ta'e qaamota mootummaatiin artistii kanarratti xiyyeeffatamu mala jechuun sodaa qaban ibsaa turanii jiru mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa labse keessatti namni labsii kana faallesse argame ni adabama jechuun akeekachiisuun isaanii yaadatama Yaadni artisti taarikuu ammoo duula waraanaaf gaggeeffamaa jiru irra fi lammiileen biyyattii fuula akka deeffatan karaa waan saaquuf. Kanaaf ammoo mootummaan miidhuu mala sodaa jiru namoota hedduu keessatti uume. artisti Taarikuun yaada araaraa keessoo isatti dagaage kana biyyaaf gumaachee lammiileen miliyoonotaan lakkaaman biyya keessaa fi alaa ergaa isaa kana dhaga'anii dhiifama akka gaafatuuf dhiibbaaleen adda addaa irratti godhamaa turanii jiru. Tole gada watu tak kenyo kana rafkin desi ne isang gamada watan ture kopin furgugge turbani amafkin deses asumarati tumurame jira an badriusufi negat bula.